Yoo of himuu dhabaate ajjeesuuf tokko anuu hin hima as keessa jira. Tokko. Lama. Way nan ajjeesin, nan ajjeesin yaa, nan ajjeesin na yaa, nan ajjeesin na yaa. Maal nurraa barbaada? Kana fudhate salphataa rabbi si haa salphisu. Rabbi si haa. Intalo. Intalo. Intala. Edi. Hey. Kaatee waan danfistu. Maal waan danfisan of? Ee, hin dhageettu. Ala bawweeda. Cadhistee qorqoorroo kana olii gad oofaan oliin dubbii namaa wayitiif olii gad deemee deema. Yoo namni. Kaasi kamaa jirta. Bari miskoola. Ha? Miskoola nama kalaxatti dawwalanitti akka malatti narratti bu'ee sootti yaadami. Osoo itti hin yaadamin. Ati deebisii sin jedhe. Ati jijjiiramtee jirta. Urga gaafa si fuudheeti. Bifti kees amalli kees jijjiiramee jira. Waan inni qofti haa beeku. Ha? Akkasi hundaafuyyuu mee nattis waa barreessanii miiseejjii wayii dubbii namaa deemaa nagaan oole. Maal walitti araarsita isaati? Guyyarraa namni walitti araarsa guyyaa kamni bira teetta? Maal goona ree? Maal si biraa godha wa? Jaartiin wanni jaartii fuudhanii manuma haa teettuufi. Maaluma si biraa godhan? Aniin kun mee maal si biraa godha? Manguddoo bira ooleeti nama wal lole araarsinee keeyrii dalagannee galla. Maal na way mana way meeshaa wayiitti kan mana manuma haa teettu fuudhan manuma haa teettu fuudhan guyyaa kamni bira Calli. Deebii nu deebisuu barbaaddi. Deebii nu deebisuu barbaaddi osoo. Kana osoo dha'e. Jaarsi narraa deemimi. Halo. Jaarsa kiyya sariin dhabeera jira. Abbi namni akkama sirraa kaasa birtanaa sirraa kaasu dide. Amma nama walitti araarsuu gabba egaa guyyuu nama walitti araarsame hin beektaa. Gahee dalagannee deemaa gadi taa'u beektee kute. Akka biyyaati fi nagaa fayyaa naa qabdan. Alhamdulillah atumaan baganaa jiraatte kiyya kun bara jaarsi maqumaa fi. Maqumaaf na bira ta'a. Deemee bar miseejii keetillee margaa beektee waan gareefu barreessitu. Gizee san waan miseejii siin barreessiniif ati hun beektee dheetii akka dhufuun hin taane. Hayyee amma homaa rakkoon hin jiru kottu. Si eegata. Hayyee. Rabbi si haa kuchiisu aboo manguddoo akkanaa maal manguddoomatti dirqii namatti heerumsiisanii nama dararuun kun. Ish osoo dardarra akkanaa kun jiru. Kun maal dhiira kanaa fi kana wal biratti ilaalan. Dhiiruma wayiitu namatti hin fakkaatu. Roomsa. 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 Kai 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 maal roomsi kai. Jaarsa kee dhufuuf deema maa akkana rafta har'a Firoomsa maaluma taate isa deemka. Yalla nagaan ta'e uffan dadhabee rafa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Bil jetteetumaan ciista. Jaarsi kiyyan galaa. Ha jetteellee ol kaatee dhaabattee nan hedduu. Maal waatu si dhukkubamu ka ciistu? Akkanumaan hin dadhabe hojii oolee dhufe. He? Hojii hin qabduuyyuu hojii kamirra oolte? Hojii moo? Hojii hiriyyaa xiyyaa sana isii keessummaan irratti dhufuu deemti beetee waa gargaaraa oolee amma dhufe. Dhugaaree dubbiin kun. Rabbi dhugaa si. Hiraata nyaanne hiraata sii fida. Nyaadhee jira dhiisi. Nyaadhee jira. Jijjiiramteerta akka duriin jirtu waan taate. Simaa fi isa kanatu beeka. Simaa fi isa kana beeka. Intalo. Intalo. Intala. Edi. Hey. Siiba. Maal? Maal taate? Kaatee waan hin danfistu. Maal waan danfisan of? Dadhabne. Dubbii wayii qaba. Dubbii akkam dubbiin taate yommuu. Namaati buna nuu danfisi. Ati galgaluu ganamuu nama deemtaa sa? Maaluma si naqe? Anaaf akka kanatti bootaan qabdu bara. Ati yoomuma akka dhiira namaa taate sa? Eh? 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 Akka dhiira maalii? Waan jenne wayi maal taate sa? Tole ka'i. Ka'i homaa hin jenne. Ka'i. Maaluma gisee takkitti jaarsummaan ture dhuftu hayyaa deemi rabbi karaa si haa haru bareeda gootee hiba gadeette. Waan jenne. Ati yoom akka dhiira abbaa taate? Tole. Tole homaa miti. Ooma jira lafatti miti. Waggaa meeqaan booda kana dubbachuun keetu wayi ootu jira. Akka dhiira namaa akka ta'e hadha garte duramaa kanan dubbate hadha eessaa kana fidde ooma jira. Amiina! Amiina! Kootu mee! Kootu sin jedhe. Mee kootu! Kootu malaa ijaa gurraan si haa jiru. Kootu. Maal sa maal taate? Fidi shamizii adii san fidi. Waa shamizii san naa fidi. Wayi. Kan godhaa jirtu faallaa deebisuuf jirtu moo? Tana jalaa baafadhu tana gubbaan tana uffadhu kaa. Ni qorraa maaltu si ga'ee miti gadi cadhu. Akka wal gubbaan kan uffattee deemtu. Maaluma si ga'e yeroo qorraa. Waa ajaa'iba moo. Kasiin jedhu dhageetta. Akkatti deemta uffattee? Ee akkana deema kasiin jedhu. Boru ganama nama ollaa kana jiru nama ganda kanaa hunda waliin naa qabi mana kanatti. Mana kanatti. Mana kanatti duwwaan akka sanitti. Ka qalama adii qabu sanitti. Ayyee. Achitti waliin naa qabi. Nama naannoo kana jiru guutuu nama ollaa kanaatiif naannoo kanaa argamu guutuu. Manni kun hin fuudha. Hin fuu kan kun hin fuudhu duwaana majlisni keessa ruu miti. Kaanitti nama hunda waliin naa qabi. Maal gootaa walitti sii qaba namni? Maal goota ati waliin naa qabi siin jedhanii ati walumaan naa qabi. An nama maal godhan maaltu narraa nama waantu narraa du'e jedhamu. Sargii qaba jedhamu maal godhan nama horii nama jedhamu. Namni osoo iyyaa fuun dhufa. Dhufu namni akkamitti naa dhufa? Dhageettaa jiraachuun barbaaddaani jiraachuu yoo barbaadde nama waliin qabi. Yoo Ammaan jiraachuu balleessire. bakka ajjaddi siin jedhee bara. An nama waliin qabi siin jedhe malee waa balleessite siin jedhe yoo jiraachuu barbaadde nama waliin qabi. Yoo jiraachuu hin barbaanne nama walitti hin qabin. Kanuma siin jedhe. Boru ganama Maaltu maal ta'e kottaadhaan? maaltu Namatti si du'eedhaan moo ga'e sargii qabnadhaan? isinitti hajame koottaa jetteetu waan waliin qabu. Kanuma siin jedhe. Maal jedhaa abbaa safiyyaatti fuudhuu deemaa jedhuuni? Ee jedhii abbaa safiyyaatu fuudhuuf deema anatu heerumuuf deemaa jetta. Akkana. An heerumuu Maaltu si ga'e ati calliitumaan akkas jedhe. galaa heerumuu deemaan. Ohoo. Maaltu si ga'e ati? Ati abbaa safiyyaatu fuudhuuf deema ana immoo heerumuuf deemaa jetta. Callisteetumaan nama waliin qabda. Ayyee. Boru ganamatti yoo kana hin raawwatini jireenyi keellee baduu danda'a. Kanuma Maaliif ammaan maaltu naan ga'e ani? Deemachi bari. Maaluma ta'e? Maaluma ta'ee akkana tatta'aa laata maal ta'e? Dhiirri aruusa nu godhuu deema moo? Sarpiraasii wayii na godhuu deemu na gammachiisuuf fedhuu hin dhabu takkaa na gammachiisee hin jiru. Hayyee rabbi keenya maa godhuu waan hundaa. Namittiin du'aayii waliin nu qabdi moo maaliif waliin nu qabdi isaa? Maaliif si beekan tana? Akkasuma fiddee asii walitti nu guurte waan ishee waliin nu guurte. Laa ilaaha illallah. Waa fudhattee waan nuun jechuu baatte nu baafte. Amina! Maal intalli akkanaa waliin nu qabdee silaa namni shaayii buna illee namaa hin jaatine afaan nu qubaan nu teessifti. Kan hin jedhu intalli fiddee asitti nu guurte eessa butte? Fiddee maal dubbise? Saata nu guurte sirraa Kaamilaa! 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 Maal jetta? Maal jetta jetta asii kan qaanfatu tokko malee. Bara inni inni rakkate si maal taate? Maal rakkatte? Duuba namni laguma jette na walitti nama yaama osoo waan takka illee rakkan. Maal rakkatte maal maal taate maa waatu du'e moo maal maal rakkatte hayyaa dafii nutti nutti hin bitaan akkanatti emetiin hin qaruma sin dhayu eessa kukkutti deddeemsisuu Homaan duune garuu namni illee du'ullee dhiisullee hin beekuti. Jaarsi kiyyaa dhufu yeroo san isinitti hima akka nu du'ee fi akka nu jiru hin Jaarsi beeku. kan kee lubbuun nima jiraafi. Ee inni ma jira garuu waan biraa du'e hin beekan. Dubati fi diroo waan biraa shakkite akkasumaan nu waamte. Laa an rakkadheetumaan bar furmaata wajjumaan itti ilaalu jedheetin walitti isin qabe garuu akka walitti isin qabu kana taasise jaarsi kiyya. Maal nurraa barbaada jaarsi? Barbaada jaarsi kee. Barbaada jaarsi kee. Amma dhufa bari nu ta'in kam takkitti naa obsaa jedha amma dhufe amma as gahu ta'e inni yeroo san isinitti hima. Addaatii jaarsi kee immoo barbaada. Ati nama walitti qabi naa jetti guutuu kunoo walitti qabee jira kunoo asitti sii qopheesse. Kunoo walitti sii qabee namni dhufani. Nama hunda waliin naa qabdee. Hai bada mucayyoo. Nama hunda waliin naa qabe siin jedhe. Amma kunniin nama. Kunniin nama. An kanneen siin jedhe. An kasiin jedhu. Ati maal narraa hayamte? An kanneen irraa si shakke siin jedhe. Dhiira malee yoom dhiirri dubartii irraa nama shakkitii dhageette. Isin maaltu isin fide? Ha? An jaartii tiyyaa irraa isin shakkaa koottaa isin isiniin jedhee jira. Ha? Isin illee amma nama. Nama. Eh? Maal si fakkaata? Ha? Maal si Bineensaadha nuti. Akkas jechuu kiyyaa miti. Isinillee amma dhiiraa jechuu kiyya. Ani wanni jaartii tiyyaa nama naa dubbise. Laakiin dhiirummaa keenya surree baafnee si garsiifna. Haa adaa dhiira. Akkas taanaan dhiira biraallee warra surree godhatu warra qamisii hin godhanne dhiira surree godhatullee naa fiti. Kana qofaan si dhiisu hundi keessanuu akkasii asuma taa'uu qabdan. Deemi sii bira. Deemi ganda irra deemi. Ganda irra deemi barbaada. Dhiirri surree godhattullee kunniin dhiira qamisii godhatanii dhiira surree godhatu. Ha? Ha? Maali kun? Jaarsa waan dhiiruu saba. Jaartii irraa dhiira shakkeetiin isiin dogongortee dhalaa fitte dhiira dhiira nu seete. Wayi ajaa'iba. Jaarsaaf ni jira. Jaarsaaf jaartii ni jira. Kun kan sa'aatii kana bilbilu eenyu? Kaatetu bilbilaa irra fakkaata. Haa. Sen! Fiddee! Fidee. Salaam alaikum. Maleekaan siyaasaa dhaabadhu. Eessa? Maali maaltu maati yoo? Fiddee! Fiddee! Kottu kottu asirra asii gira. Maali maaltu maati yoo? Ati maaltu maal ta'e naan hin jedhin. Ayyee ayyee. Amma waan ani walii isin qabee beektanii? Ha? Kottu. Kottu. Osoo mataa kan kee addaan hin yaasin waan an sitti hime san amma gadi dafi. Dafi himi. Waan an san himi amma. Hin himta moo hin himtu? Osoo mataa kee addaan hin yaasin suuqii galte uummata kana osoo addaan hin yaasin dafi himi. Hin himta moo hin himtu? Haa? Anumaan haa himu. Harka kiyyatti lubbuun namaa baduu kiyya jechaadha amma. Ani dura lubbuu namaa balleessuu hin barbaadu. Atummaan himi anoo namicha kana baase lubbuu isaa ajjeesa. Uummata kana afootti salphisa. Himi atummaan. Sii bara. Himtee? Haa. Hin himtamoo anuma hima. Sii bara. Himtamoo hin himtu. Haa? Himtamoo hin himtu jedhee. Himi bakka asumaan. Himtamoo hin himtu. Haa? Hin himtu? Taa'e. Waan wal isin qabee beektanii? Wanni wal isin qabeef nama na daffare nama tuqee tiyya diiguuf halkanii guyyaa mana kiyya keessatti ani gabbaanaan qossee. Ani naman tuquu, namni maaliif na tuqa jedhe abbaan lataa. Ka isiniin jedhu yeroo an gadi bahu nama mana kiyya seenu, nama osoo jaartii tiyya anaa jaartii tiyya dhiise jaartii tiyya ta'uu beeku na jala jaalatu anuun hin beeka, beekaa isin himi jedhe malee. Nama jaartii tiyya jaalatutu isin keessa jira. Nama sana ammoo anuun baasuuf deema. Ila ija keessa nafotti. Nama sana ija keessa nafotti. Surrii isaa addaan fiixee asitti ajjeesee isin laa biraa mul'ata. Yookaan ammoo anuuni yoo ani hime garuu ila as fuudhee ila ajjeesee surrii isaa kanneen lamaan ajjeesee filan gosti akka gumaa fudhattu taasisa. Yookaan yoo inni ofimuu dhabaadhe, ofimuu baate, namni jaartii tiyya itti dhaqe yoo ofimuu dhabaate ajjeesuuf tokko, yoo ofimuu dhabaate ajjeesuuf tokko, anuu inni as keessa jira, tokko, lama. Way na ajjeesi, na ajjeesi yaa, na ajjeesi na yaa jeesi yaa, na ajjeesi yaa, na ajjeesi. Maaliif sin ajjeesi? Rabbii ishii na ajjeesi yaa moo. Jiraachuun fedha. Ha? Jiraachuun fedha, na ajjeesi. Kaman as kiyya seene adaasii wayi mana baafachuun Yaa na ajjeesi. Kana namaa tola. An dura isin keessaa eenyu akka mana kiyya seene iyyuu hin argine. Mala baafachuun kun horii farke. Si ta'uu amma reef. Ee, si ta'uu hin beekne, baga of himte, mala baafachuun kana namaa tola. Dhiifama isin. Isin dhiifama, an dura abbaa mana kiyya, nama mana kiyya seene illee hin argine, nama mana kiyya daffare illee hin argine, malaan baafadhee jira. Yaa mana baraare, waan gargaartanii rabbii ta'anii lakkaa.